Itoophiyaan jireenya lammiilee ishee daraan guddisuuf biyyoota Afrikaa fi biyyoota alaa waliin hojjechaa jirti. Dippiloomaasiin biyyoota akka Itoophiyaa guddina ariifachiisaa irra jirtu tokkoof daraan barbaachisaadha. Xaaliyaanitti ambaasaadara Itoophiyaa kan ta'an ambaasaadara Dammituu Hambisaa addatti Faanaa Miidiyaa Koorporeeshinii waliin turtii taasisaniin Itoophiyaa fi Xaaliyaaniin hojii dippiloomaasii waliin hojjetaniin fayyadamoo ta'aa jiraachuu dubbatu. በኢኮኖሚ በማህበራዊ ኢትዮጵያን ጣሊያን ወጅን ዲነግዴ ሐዋሱማን አከሱመስ ሲያሳን ወልት ዱፌኛ ጋሪ ቀብድ ከበጀሞ ሚኒስትር ሙሜ ጣሊያኒ ጆርጂያ ሜሎን የሮባዬ ኢትዮጵያ ዳወተኔሩ ቢዮን ለማን ወሊን ወጀተን ይፈየደሙ ስታኔሩ የጋራ ተጠቃሚነትን የሚያሳይ ነው። Faayidaa waloo Itoophiyaa kan mirkaneessu yeroo dhiyoos hojii bal'aa biyyattiin hojjetteen biyyoonni hedduun gara Itoophiyaatti dhufuun imbaasii isaanii banatanii hojii eegalaniiru. አሁን እኔ ከሚከታተላቸው ከነዱር ቢዮን ሴና ሳኒ ኬሰቲ ኢትዮጵያ ዳ imbaasii hin qabne waggaa 3tti qofa biyyoonni 6 imbaasii isaanii Itoophiyaatti banataniiru. Kana jechuun maal jechuu akka ta'e hubattaniirtu Itoophiyaan Afrikaa irraa amma gama hundaan biyya murteessituu taateetti. Dhaabbanni gamtaa Afrikaa Itoophiyaa keessatti hundaa'e. Inni lammaffaan ammoo Itoophiyaanis dinagdee ishee guddisuudhaaf biyyoota biroo wajjin hojjechuu akka barbaadu irra deddeebiin ibsaa turteetti. Abbootiin qabeenyaa biyyoota alaa yeroo baay'ee Itoophiyaa ni daawwatu. Biyyattiin humna nama baratee fi dargaggootaa ni qabdi. Kanaaf dinagdee ishee jabeeffachuuf abbootii qabeenyaa biyyoota alaa wajjin hojjechuus ni barbaaddi. የውጭ ባለ ሀብቶች ኢትዮጵያን በጣም ነው የሚፈልጓት ማለት ነው። Xaaliyaaniin cinatti michuun Itoophiyaa hedduu ta'uu kan kaasan ambaasaadar Dammituun kun biyyattiin sadarkaa amma irra geesse kanaaf karaa saaqeeraa jedhan. ከጣሊያን ብቻ ጋር ያለው ለውጥ ብቻ ሳይሆን michuun Itoophiyaa Xaaliyaanii qofa miti. Biyyoonni hedduun Itoophiyaa wajjin haala gaariin hojjechaa jiru. Hedduunis waa'ee dippiloomaasii biyyattii ragaa ba'aa jiru. Akkuma fakkeenyaatti yookaasni kabajamoo pirezidaantiin Biraazil Lula da Silvaan Itoophiyaa wajjin walitti dhufeenyaan hojjechaa jiraachuu kaasaniiru. Daayirektarri olaanaa dhaabbata nyaataa fi qonnaa addunyaa yookaan FAO kana dura maal akka jedhan beektu deemaatii Itoophiyaa daawwadhaa. Itoophiyaan amma qulqulluudha. Biyya magariisa akkasumas biyya iftee mul'atteedha jedhanii kaasanii turan. Kanaafuu Itoophiyaan hunda wajjin jiraachuu barbaaddi. ስለዚህ ኢትዮጵያን ሁሉም የሚመኛት ለኑሮ ምቹ ናት በሚል ነው። Tibbana walgahii idilee lammaffaa bara hojii shanaffaa paarlamaa irratti haasaa kan taasisan ministeerri muummee Itoophiyaa Dr. Abiy Ahmed Itoophiyaan biyyoota Afrikaa fi biyyoota alaa dabalatee hojii bal'aa hojjechaa akka jirtu kaasaniiru. Garuu biyyoota faayidaa Itoophiyaa sarbuuf socho'aniif gonkumaa hin iyyamnus jedhaniiru. የኔ ፍላጎት ani kanan barbaadu isinis kan barbaadan namni hunduu kan barbaadu biyyoota Afrikaa hunda dabalatee Itoophiyaan Sudaanii fi Misiri alattis hariiroo gaarii qabaachuu barbaadde. Biyyoonni Afrikaa keessaa humna dargaggootaaf hojjechuu danda'u qabu, lafa bal'aa qabu, humna namaas baay'ee qabu. Haa ta'u malee biyyi kamiyyuu humna ishee fayyadamtee biyya tokko miidhuu hin dandeessu. በስምምነት በድርድር በመግባባት መስራት ማድረግ እንፈልጋለን።